kabajamtoota hordoftoota jaalalluugaa har'a kan laallu mallattoolee ishiin qarshii kee malee akkas hin jaalanne agarsiisan maal maal fa'a? Isheen qarshii kee qofa akka barbaadu agarsiisan qarshii keeti moo jaalala keetiif akkasitti dhiyaattee kan addaan baafattu yeroo jaalallee barbaaddu of eeggannoo gochuu qabdu? Dubartiin ati wajjin jirtu kun maallaqa barbaaddi moo dhugumatti si barbaaddi ka jedhu hubatisiin maallaqa kan kee barbaaduu fi barbaaduu dhabuu ishii ittiin beeytu. Tokkoffaani ishiin kan gammaddu yeroo qarshiin jiraate qofa si wajjin yeroo qarshiin jiraate qofa rakkinna keessa si wajjin darbuu hin barbaaddu. Iyyee gammachuun ishii siruma qarshii irratti kan hundaa'e. Qarshiin yeroo tokko bahuu jiraannan rakkinni hin jiru. Kun madda gammachuu yeroo baay'ee dubartii akkasiitii fi qarshiin jiraannan rakkoon waan tokkoo hin jiru. Kun madda gammachuu isiiti. Isheen kan gammaddu yeroo qarshiin jiraate qofaa jechuudha. Mallattoon tokkoffaan ittiin beekuu dandeenyu jechuudha. Kan ishiin barbaaddu hundumtuu qarshii qofa. Eessaa akka qarshii kan argattu fi akkamitti akka argattu tasumaa hin yaaddoftu. Yeroo ati qarshii dhabde si dhiistee deemtii jechuudha. Kun jaalalaa miti mallattoo ishiin qarshii qofa akkasirraa barbaaddu mul'isuuti jechuudha. Kanaafuu ishiin kan gammaddu qarshii qofa yoo qarshii argite qofa taanaan achi biratti shakkuu qabdaa jechuudha. Kan biraa ammoo tapha akka nama mararfamuu yookaan ammoo akka nama miidhamee of gooti jechuudha. Fakkeenyaaf akka abbaan ishii yookaan ammoo haati ishii dhukkubsatanii fakkeessituan sittiimti jechuudha. Tapha akkasiisuun taphatti nama miidhame fakkaatti yeroo baay'ee yoo maatiin isheellee kan miidhamuu baate taate yookaan obboleewwan ishii yookaan hiriyyaan ishiitti dhiyoo jiru ni miidhama. Yeroo baay'ee rakkinni akkas akkasii kana sittiimti jechuudha. San qofaa miti akkasumas kiraa manaa fi bizinesi ishii hojii ala akka ta'e yookaan ammoo nama kiraa manaa qabu akka ta'u taate yookaan nama bizinesi qabu akka taate rakkinna keessa akka jirtu akka yaada guddaa keessa jirtu siin dimti jechuudha. Kun hundinuu si mararfachuu fi akkamitti akka maallaqa sirraa baafattu mala dhoofteti sitti dhufti jechuudha. Kan biraa ammoo ulfaa'uudhaan tiyyoo keessa si galchuu yaaltii jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee dhiiraa sirriitti qo'atu nama akkasiin barbaaddu taateennaan rakkina keessa jirtaa jechuudha. Dursa wal qunnamtii saalaa kan of eeggannu malee si wajjin gochuu yaaltii jechuudha. Achi booda an akkasitti ulfaa'ee an akkasitti haala kanaan akkas ta'ee jettee karaa ittiin agartee maallaqa sirraa baaftu jechuudha. Mala akkasii sun dhawatti jechuudha. Namni akkasii sun ammoo yeroo baay'ee kan agartee ulfaa'uudhaan yookaan ammoo rakkina waan wayii tokko waan sirratti parasaayit taatee akkasitti ammoo waan sirraa nyaattu karaa ittiin barbaaddu taanaan namni akkasii sunillee maallaqa kan sirraa barbaadu malee jaalalaaf kan sitti dhiyaate ta'uu dhabuu isaa beekuu qabdaa jechuudha. Tasumayyuu qarshii kee akka qusattuu fi akka ittiin qarshii kee hojiirra oolchitu siin gorsitu jechuudha. Isin wanni isin feetu qarshii sun akka isin ittiin bashannantan akka waan wayii tokko ittiin baaftan akka karaa biraa ittiin deemtanii malee akka ittiin hojjattee nama taatu yookaan akka immoo ittiin qusattee of jajjabeessitu jaalala keessan akka isin itti wajjin wanneettan siin gorsitu jechuudha. Wanni isin barbaadu akkuma qarshiin kun ittiin bahu yeroo baay'ee karaa birriin kan ka'e ittiin bittinnaa'u qofa si gorsiti jechuudha. Kan biraa ammoo hojii hojjechuu yookaan ammoo fedhii ogummaa biraa barus hin barbaaddu jechuudha. Dhiironni tokko tokko karaa salphaan shamarran akka kanaatii fi akka kufan hojii hin feetu ogummaas hin barbaaddu. Wanni isin barbaaddu qarshiin kan kee karaa kamiin akka bahu qofa ati akkamitti akka sirraa jiraattu qofa malee jaalalaa yookaan ammoo waa'ee waan biraatiif akkas fedhii hin qabne keessumatti gonkumaa barachuu yookaan ammoo jijjiiruu yookaan ammoo egeriif si wajjin jiraadhattee waan akkasii karoora hin qabduu jechuudha. Ammoo kan biraa ammoo yeroo baay'ee miidhaginni isii kunuunfachuu akka barbaaddu kan ammoo miidhaginni isii kan kunuunsuuf ammoo qarshiin baay'ee akkasii barbaachisu yeroo baay'ee sitti himti jechuudha. Kunis mallattoo isiin qarshii qofaa fi akkasitti dhiyaatte mul'isuu jechuudha. Namni yoo qarshiin qabaannellee haaluma jiruun jaalalli jiraannan wooma rakkinna hin jiru jechuudha. Garuu isiin miidhaguu fi yookaan waan dibata garaagaraa bitachuu fi kophee bitachuu fi uffata bitachuu fi meeshaalee garaagaraa bitachuuf qaalii akka ta'ee fi akka baay'eetti qaala'ee fi yookaan ammoo itti fayyadamu akka hin dandeenye si
siimti jechuudha kara qarshiin irraa sirraa ba'u maallaqa haala siimijeessaa jirti jechuudha yeroo hunduma hiriyyaa ishee fiddee dhufti jechuudha tasuma hiriyyaa ishee yookaan ammoo nama biraa qabattee dhufti jechuudha ati qarshii baaftee baasuu baattee sun dantaysiiti miti garuu ishiin nama biraa nama sadaffaa fiddeeti si wajjiin si cinqiti jechuudha oduu ati maallaqa feeti hiriyyaa ishiittillee dhangalaaftee isiin rakkisu rakkina siiti miti maallaqni ka ba'u kan keeti malee kan isiiti miti jechuudha kanaafuu namni akkanaa kuni nama jaalalaaf sitti dhiyaatu osoo hin taane qarshii qofaaf si dhiyaata akka ta'e shakkuu qabdaa jechuudha maarree hordoftoota kee akkuma armaan olitti dhageettan dubartiin tokko qarshii kan sirraa barbaadduu fi jaalala kan sirraa barbaadu taanaan kara salphaan adda baafachuu viidiyoon kun isinitti tolaa laayik gochuun dagatina namoota ammoo chaanalii kanaaf haarawa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii jaalal dhugaa ta'a ammoo ispoonsara keenya adaajaa baay'ee galatoonfannaa hanga viidiyoo biraatiin wal agarrutti nagaan.